Nagaaf ayyaanni Waaqayyoo bakka haala jirtanitti isiniif haa ta'u. Waldaa Fayyina Ayyaana Waaqayyoo jalatti kan argamtan hunda keessan akkam jirtu nagaa keessanii obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa nagaa nuuf kenne Gooftaan keenya haa galateeffamu. Simbiraas nagaan jira jedheen abdiif amantiin qaba. Gooftaaf haa galatu. Egaa sagantaa keenya Gooftaan garee gaarii har'aan geessiseera. Gooftaan haa galateeffamu. Obboloonni koo haala mijatuun mijanne keessa dhaabbattanii dubbii sagalee Waaqayyoo nu qooda nu biraan gahaa kan jirtan biyya keessaan biyya hambaa kan jirtanii abbootiin hafuuraa gaggeessitoonni koroonni karaa kallattii garaagaraadhaan dubbii sagalee Waaqayyoodhaan barsiisaan walaluudhaan faarfannaadhaan kallattii addaatiin tajaajilaa kan turtan Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamu obboloonni koo Gooftaan koo isin haa eebbisu. Baay'ee tokko nama dhaggeeffateef nama hubannaa godhee dhaggeeffateef namni fayyina guddaatu jira, ergaa gurguddaatu jira, barumsa gurguddaatu jira. Baay'ee tokko nama eebbisaa. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa xiqqaaf guddaa keessaa nutti dubbateera dhugaa dubbachuuf jechuudha nama dhaggeeffateefi Gooftaan koo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Kana caalaa hubannaaf ogummaa isaa isiniif haa laatu. Hamma daarii lafaatti dubbii sagalee Waaqayyoo iddoon keenya geessisaa isiniin jedha. Lafa onaa keessatti dubbii sagalee Waaqayyoo nu soortanii Gooftaan jireenya keessan haa eebbisu. Jireenya keessan haa sooru. Maatiin keessan waan qabdan hundumtuu kan eebbifame isiniif haa ta'u. Eebbifamaa baay'ee tokkotti eebbifameera dhugaadha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifama. Obboloonni koo keessummaan as keessa jirtanis warri waldaa fayyina ayyaana Waaqayyoo keessa jirtanis baga Waaqayyoo kana siin ga'ee baga Waaqayyoo dubbii sagalee Waaqayyoo kana akka kana qooddattanii irraa fayyitan isiniin jechuun jaalladha. Baga gammaddanii baga carraa akkasii nuuf laate Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Sagalee tokko iddoo tokkotti dubbifadheeni Gooftaa keenya gabaabsee Gooftaa keenya galateeffanna. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Sagantaa keenya goolabaa jirra. Gooftaan nu gargaaree kadhata xumuraa xiqqoo kadhadha jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Isa akka kanaatti nu gargaaree haala mijanne keessaa haala nu mijeessee dubbii sagalee Waaqayyoo akka kanaatti sanuuf qoodeef galanni guddaan haa ta'u. Macaafa faarfannaa keessaa lakkoofsa 26 nan dubbisa lakkoofsa 1 mata dureen isaa guutummaatti of kennuu jedha. Guutummaatiin of kennuu. Ani balleessaa tokko malee deebi'eeraa amanannaa hin raafamnes Waaqayyoo irraa kaadheeraa. Yaa Waaqayyoo ati dhugaa koo anaaf baasi. Yaa Waaqayyoo qorii na ilaali yaada koo fi garaa kootii ati fonqolchii. Gaarummaa kee ija koo duraa jira. Siifi amanamummaanis nan deebi'a. Ani namoota sobduu wajjiniin tarree hin taa'u. Warri haxxee wajjiniinis hidhata hin taane. Ani walgayii warra hamaa godhanis nan jibbee. Warra jalloota wajjiniin hin teenye. Yakka sababii hin qabneefi harka koo naa dhiqadha. Iddoo aarsaa kee nan naannaa.
yaa Waaqayyoo faarfannaa galataa guddisee faarfachaa gocha kees nan dinqisiisaa hundumaa nan hima. Yaa Waaqayyoo mana ati keessa jirtuu iddoo ulfina kee buusuuf ani nan jaalladha. Lubbuun koo kan warra cubbamootaa wajjiniin hin fudhatiin, warra dhiiga namaa dhangalaasan wajjiniinis jireenya koo hin balleessin. Haleluuyaa. Warra kan faana warra dhiiga namaa dhangalaasan wajjiniinis jireenya koo hin balleessin. Tokkootii hanga sagaliittiin dubbisa jechuudha. Gaduma buutanillee amma 12ttidha jechuudha. Boqonnaan 26 jechuudha. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Egaa ani balleessaa tokko malee deebi'eera. Amanannaa hin raafamnes Waaqayyo irra kaadheera jedhe Waaqayyo jechuudha. Egaa amanannaa hin raafamne Waaqayyo irra yoo godhanne, Waaqayyoon yoo dhageenye, wanti nu raasu, wanti nu hiphisu, wanti nu jeequ, wanti garaagaraa Waaqayyo nurraatii dhugaa keenya nuuf baasaa jechuudha. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Wanta nu rakkisu, wanta nu yaaddessu kunuufi Waaqayyo dubbatee dhugaa keenya nuuf baasaa jedhe. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo qoree nama ilaala. Yaadaa fi garaa kee fonqolchee yaada keenya hundumaa Waaqayyo fonqolchee beeka jechuudha. Namni karaa keessaan eenyu beekuu hin danda'u. Duuba keenya bakkee keenya beekuu danda'a malee Waaqayyo keessa keenya maal godhee beekaa? Fonqolchee ni beekaa jedhe. Kanaafiyyuu gaarummaa kee ija koo duraa jira, siifis amanamummaadhaan nan deebi'a. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Amanamummaadhaan nan deebi'a. Maachaa asirratti amanamummaadhaan nan deebi'a gara keetti. Ani namoota sobduu wajjiniinis tarree hin teenye, nama sobduu wajjiniinis, nama haxxee wajjiniinis hidhata hin taane. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Kanaaf dhugaadha, warra haxxee faana, warra dhiiga namaa dhangalaasan wajjiniin toora namaa hin qabnu jechuudha. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Gaduma buutanii dubbifattanii eebbifamuu dandeessu jechuudha. Meen galateeffannaa dubbii gooftaa afurri Waaqayyo isinii baay'ee hundasaa jechuudha. Yeroo korraan kan ka'e gabaabseen galateeffannaa. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo galateeffannaa siyaa galatu. Waaqayyo gooftaa sakka kanaatti nu gargaartee, sakka kanaatti walitti nu qabdee, maalummaa namaa walii hin beekne garuu dubbii keetiin akka walitti dhufne, akka si waaqeffannu, akka gaarummaa kee dubbannu, akka oolmaa kee dubbannu sanu taasistee siyaa galatu. Waaqayyo qooda nuti iddoo hin taane waan hin taaneef sagannu qooda siin nuti gaarummaa kee dubbachaa jirra. Gola haala mijanne keessaa haala gooftaan nu mijeessee galanni siif haa ta'u. Waaqayyo situ godhe kana hundumaa galatoomii gargaaraa keenya jennee gooftaa keenya galateeffanna. Obboloota koo haala kam keessa dhaabbannee gaafa galateeffannu hidhaa keenyatu hiikama. Galateeffannaa keessa hidhaatu jira, hiikamsatu jira. Galateeffannaa keessa hidhaatu hiikamutu jira. Galateeffannaa keessa gaaffii deebi'utu jira. Galateeffannaa keessa wanta hedduutu jira. Gaaffii kee deebii argata. Jireenya keetu furmaata argata. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Gaafa galateeffachuu bartee Waaqayyootiin rakkina duwwaatti odeeffachuu miti, dhiphina duwwaatti odeeffachuu miti, gaaffii duwwaa gaafachuu miti. Waaqayyoon galata kee jetta. Gaaffichuma keessa dhaabbatte, rakkinichuma keessa dhaabbatte, qorumsichuma keessa dhaabbatte, darbatamuu keessa dhaabbatte, ari'atamuu keessa dhaabbatte, beela keessa dhaabbatte,
dhukkuba keessa dhaabbattee waaqayyoon gaafa galateeffattee waaqayyo kanatti si gammada jechuudha. Rakkinumatti odeeffachuu miti waaqayyo obboloota koo gaafa haala hundumaa keessa dhaabbattee si haa galatu gooftaa situ godhe kana hundumaa galatoomi gaafa jechuu furmaata argatta gaafasicha. Haleluuyaa! Iyesuus furmaata keenya waan ta'eef. Galanni siif haa ta'u waaqayyo gooftaa akka kanaatti walitti nu qabdee baroota hedduu nu lakkoofsistee akka si galateeffannu situ godhee si haa galatu waaqayyo galatoomi jennee galateeffanna miidhagaa. Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa! Waaqayyo kadhannaa keenya keessatti qalbii diddiirrannaa fi gaafa waaqayyoon galateeffannu baay'ee nutti boqota waaqayyo. Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Waan nuti yaadne nuti karoorsine garaa keenya keessa fonqolcheen beeka jedhe mitiire akkasuma waaqayyo waan nuti yaadne wanti nuti karoorsine fonqolchee beekuu ni danda'a jechuudha. Ni beeka keessa keenya. Garuu waaqayyoon achuma keessa dhaabbannee haala mijanni keessa dhaabbannee waaqayyoon gaafa galateeffannu waaqayyoon cubbuu keenya gaafa himannu gaaffii keenyaaf furmaata fide. Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo furmaataa dhufa gara jireenya keenya. Waaqayyo gara gaaffii keenyaa furmaataa dhufa. Gaafa kam gaafa galateeffattu, gaafa cubbuu kee waaqayyotti himattu, gaafa darba kee yakka kee waaqayyo wajjin walii galtee waaqayyo kana si yakkeera si baddaleera biyyi keenyi maatiin koo ani jireenyi koo si yakkeera gaafa jetteetti himattee waaqayyoon kadhattu. Waaqayyo gaaffii kee furmaata fidee dhufa jechuudha. Waan nuti boruu keenya yaadnu waan isa har'a yaadnu miti waan bere giree keenya beeka waaqayyo waan fuuldura keenya ta'u beeka waaqayyo. Nuti waan keessa darbinee ufne beenna malee wanta bor ta'u wanta bere giree wanta iftaan ta'u hin beennu jechuudha. Garuu waaqayyo waan hundumaa beeka keessa keenya fonqolchee beeka waan ta'eef kanaaf waaqayyoon gaafa galateeffattu waaqayyoon gaafa barbaaddattu waaqayyoon gaafa gadi jettee isaaf cubbuu kee himattee waaqayyoon gadi of deebistee gaafa kadhattu waaqayyo furmaataaf siif dhufa jechuudha. Haleluuyaa! Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo furmaata keenya obboloota koo gaafa reekkatan isa waammatanii gaafa oolanii gaafa dhibamanii gaafa isa waammatanii oolanii gaafa riyyaatti riyyaan garagaraa hiika garagaraatti kenneesiif waan garagaraa si ceepha'uu danda'a. Maatiitti gaafa himatte maatiin furmaata si laachuu isuu danda'u. Gaafa waaqayyotti himatte garuu rakkina kee dhiphina kee yaaddoo kee waaqayyo furmaata siif fidee dhufa. Haleluuyaa! Raanamaa jaandalaa booskii namaayyaa. Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo abbaa furmaataati obboloota koo. Kanaaf galateeffanna waaqayyo gooftaatiin. Nuu mijatee miti haaluma mijanne keessa dhaabbattee gaafa galateeffattu gaafa barbaaddattu waaqayyootiin jireenya keetu kan hiikata jireenya keetu furmaata argata gaaffii keetu kan hiikata. Haleluuyaa! Iyesuus balanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa! Iyesuus gooftaadha. Galatoomi, galatoomi, galatoomi Abba, galatoomi. Yaa gooftaa si haa galatu jennaan malee galanni isaaf ta'a, galanni isaaf ta'a, waaqayyoof ta'a galanni. Eenyumaaf miti galanni kan ta'u waaqayyoodhaafidha obboloota koo. Gaafa waaqayyoon galateeffattee gaafa waaqayyoon barbaaddattee gaafa waaqayyoof gad of deebistee haleluuyaa milkaa'insaatu jireenya keef ta'a.
Gaafa Waaqayyoon galateeffattee tajaajila keetii qareegata. Gaafa Waaqayyoon galateeffattee gaaffii keetu deebii argata. Haleluuyaa. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Maatii kee furmaata taata. Biyya kee furmaata taata. Siyaa galatu Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Jabina keenyaan miti beekumsa keenyaan miti har'a ga'uun keenya jenna. Eeyyee. Isaan garee gaaramne obboloota koo. Isaan garee gaaramne malee namarraan taanu ture. Akka yaada diinaaf akka yaada namaaf yoonan keenyu ture. Akka isaaf har'a keenyarra. Haala hin taane keessa Waaqayyo nu tarkaanfachiise. Darbatamuutu dhibe miti. Qorumsatu dhibe miti. Ari'atamuutu dhibe miti. Jibbamuutu dhibe miti. Tuffatamuutu dhibe miti. Garuu Waaqayyoon tarkaanfannee namarraa taane. Baroota barootatti nu laate Waaqayyo guyyaa guyyaatti ji'aa ji'atti nu laate. Haleluuyaa. Daqiiqaa keessatti wanta hedduutu jira ture. Kan lubbuu keenya gaadu, kan lubbuu keenya dabarsuu barbaadu. Balaa akka tasaa wanta hedduutu jira ture. Garuu gooftaatiin eegamnee, gooftaatiin eegamnee birbaduu baanee namarraa taane. Haleluuyaa. Yesuus balanni guddaan haa ta'u. Gooftaa keenya, gargaaraa keenya, gaachana keenya, da'oo keenya, irgoo keenya kan taate si galateeffannaa si waammannaa. Yaa Waaqayyo gooftaa gaafa si waammatan yaa Waaqayyo gooftaa madaa namaatu qoora. Gaafa si waammatan yaa Waaqayyo gooftaa jireenya namaatu hiikama. Gaafa si waammatan yaa Waaqayyo rakkina irraanfatu. Gaafa si waammatan yaa Waaqayyo gooftaa gidiraa keessa jiran, qorumsa keessa jiran dagatu. Kanaaf si galateeffannaa, kanaaf si waammannaa yeroo kana. Anaaf obboloonni koo, anaaf yaa Waaqayyo sabni kee yaa Waaqayyo gooftaa galata qabna jennee galateeffannaa. Galannee ulfinna qubaan bara baraan siif haa ta'u. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u Waaqayyo gargaaraa keenya kan taate. Darbatamuutu dhibe miti. Qorumsatu dhibe miti. Wanta hedduutu jira yaa Waaqayyo gooftaa. Garuu keessa nu dabarsitee guyyaata nu lakkoofsistee. Baroota nu lakkoofsistee. Kanaaf si galateeffanna Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Abbaa. Gaafa si galateeffatanii Waaqayyo gooftaa jireenya namaatu hiikata. Gaafa si waammatanii yaa Waaqayyo gooftaa keessa ofiitu boqonnaan guuta. Yaa Waaqayyo gaafa si waammatanii malee gooftaa jireenyi lafa kanarraa kan boqonnaa namaa laatu hin jiru. Kan haara galfii namaa laatu hin jiru. Kan ijaan argitu Waaqayyo gooftaa, kan ijaan arginu Waaqayyo. Kan boqonnaa si laatu hin jiru. Kan gurraa nageenyu gooftaa kan si nama boqochiisu hin jiru. Yaa Waaqayyo tokkollee kan fuula ija keetti tolu, kan ija keenyatti tolu, kan gurra keenyatti tolu hin jiru. Yaa Abbaa gaafa dubbii kee duwwaati, gaafa dubbii kee geeffannu, gaafa dubbii kee dubbannu, gaafa dubbii sagalee kee dubbifannu qofaadha gooftaa sammuun keenya haara galfatu. Keessi keenya boqonnaa kan guutu. Malee Waaqayyo gooftaa kan boqonnaa namaa laatu tokkollee hin jiru. Kanaaf si galateeffannaa naaf sabni kuni. Kanaaf si galateeffannaa naaf yaa Waaqayyo waldaa kana keessa kan jirani. Galannee ulfinna qubaan bara baraan siif haa ta'u. Haleluuyaa. Galatoomi Waaqayyo. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Siin gargaaramneerraa, siin nama taaneerraa, siin har'a geenyeerraa si haa galatu. Cubbuun keenyis fuula keetti baay'eedha Waaqayyo gooftaa. Obboloota kootiin kana hin caalu gooftaa cubbuu kootiin yaa Abbaa. Ani beekumtii kana hin qabu cubbuudhaan malee waa biraan miti Waaqayyo gooftaa. Cubbuun koo fuula keetti baay'eedha, daddarbi koo baay'eedha. Obboloota kootiin kana hin caalu yaa Waaqayyo tokkollee hin qabu Waaqayyo gooftaa. Yakkaan malee Waaqayyo araara keetiin na ilaali yeroo kana. Namni cubbuu isaa himatee hin fayya jetteetta. Namni cubbuu hin qabne immoo garuu obsoo soba jetteetta. Namni cubbuu hin qabu jedhuuf soba jetteetta. Kanaaf
ani cubbamtuudha. Ani yakkamtuudha Waaqayyo. Iji koo waan hin taane ilaalaa oola. Harki koo waan hin taane jechaa oola. Iji koo waan hin taane ilaalaa oola. Gurri koo waan hin taane dhagaa oola. Waaqayyo Gooftaa, araara kee abbaa koo. Nutti araaramuuf fedhaaf jaalala kee nuuf haa ta'u. Ati nutti araarami. Jireenya keenyatti araarami. Biyya keenyatti araarami. Lammii keenyatti araarami. Waldoota garaa garaatiin dhufan as keessatti argamanitti waldaa isaaniitti araarami. Tajaajiltootas keessa jiranitti araarami. Araaraan kootu gara jireenya keenyaa. Ati nu wajjin ta'i. Humni kee nuuf haa dhufu. Ayyaanni kee nuuf haa dhufu. Dibanni kee nuuf haa dhufu. Surraan kee nuuf haa dhufu. Ati nu garee gaarii. Gaggeessaa keenya kan taate nu garee gaarii. Amanamaa kan taate nu garee gaarii. Obboloota rakkoo keessa jiraniif yaa Waaqayyo Gooftaa ati furmaataan kootu. Warra dhiphina keessa jiraniif warra qorumsa keessa jiraniif furmaataan kootu. Ilaa yaa Waaqayyo Gooftaa sabni waldaa kana keessa jiran rakkoo gara garaa kan baatee dhufe yaa Waaqayyo rakkoo isaa buusee haa galu. Rakkoo kan baate yaa Waaqayyo Gooftaa mana Waaqayyoo dhaquun ni danda'ama. Garuu fudhatanii galuun hin danda'amu. Yaa Waaqayyo Gooftaa hiikatti laachuuf fedhaaf jaalala keenyaaf haa ta'u. Warra dhukkuba bara lakkaa'e warra yaa Waaqayyo rakkoo garaa garaa keessa jiranii cinqamaa jiranii namatti kan himatan abanii yaa Waaqayyo Gooftaa sitti kan gunguman halkaniif guyyaa. Ati dirmadhuufi yaa Waaqayyo sababii sagantaa kanaaf uffee rakkina koorraan fayyee qorumsa koorraan fayyee dhukkuba koorraan fayyee jedhanii yaa Waaqayyo akkasi galateeffatanii barbaada. Yaa Abbaati warra rakkataniif furmaata taata. Warra rakkataniif yaa Waaqayyo biyya lafaa keessa deddeebi'aa turte mitiire. Warra gaddeebi'aniif mitiire Waaqayyo Gooftaati kan biyya lafaa keessa deddeebi'aa turte. Ammas Waaqayyo warra rakkina keessa jiraniif yaa Abbaa nasi kadhadha. Warra cinqii keessa jiraniif nasi kadhadha. Warra garatti galagala dhabaniif nasi kadhadha. Warra maallaqni isaanii qabameef halkaniif guyyaa bo'aniif nasi kadhadha. Warra rakkoo keessa jiraniif buttee keessaa baastuuf nasi kadhadha. Yaa Abbaati harki kee haa qaqqabu. Harki kee isaan haa qaqqabu. Harki kee isaan haa qaqqabu. Bakka jiranitti warra si beekan warra si hin beekne yaa Waaqayyo Gooftaa sababii sagantaa kanaaf furmaata argatanii rakkoo keessa kan jirani mana hidhaa keessa kan jirani hospitaala kan jirani yaa Waaqayyo Gooftaa humni kee haa qaqqabu. Harki kee haa qaqqabu. Yaa Waaqayyooti garee gaarii nu wajjin hin ta'i. Jalqabnee yaa Waaqayyo dhuma keenya nu tolchi. Yaa Waaqayyo jalqabni homaa miti yaa Waaqayyo dhuma keenya nu tolchi. Biyya lafaatti nu laatiin foon keenyatti nu laatiin. Ati nu garee gaarii harka keenya qabi. Sagantaa keenya amma xumuraatti ati nu wajjin hin ta'i. Mudaa tokko malee Waaqayyo Gooftaa dubbii kee akka dhaggeeffannu nu gargaari. Ulfaadhu ol jedhi eebbifami nu garee gaarteettaa ulfaadhu galatoomne.